Jalqaba irratti waggaa lamaaf Sauudiin hojjedhe. Waggaa lamaaf Dubaayin hojjedhe. Waggaa sadiif immoo Kwaataran hojjedhe. Waggaa afuriif Peeruutan hojjedhe. Walumaa galatti biyyoota Arabaa waggaa 10 olan hojjechaa ture. Yeroon biyyoota Arabaa hojjedhu kana hundumaayyuu firoota hedduun qaba. Namoonni na jaalatan baay'eedha, kumaatama. Lakkaawwamee hin dhumu. Zuuraa kiyya kan jiran nama tokko lamaa miti. Anillee akkasumatti akkuma biyya ormaa hojjedhu kana biyyoota galee biyyoota biraatti deddeebi'u kana namoota hedduun gargaare. Obboleewwan kiyyas barsiiseen hojii qabsiise. Ijoollee achummaawwan kiyyaa maatiin kiyya odoo nafiin namni tokko odoo nafinan iddoo sanii jijjiire. Bultiillee nan qaba, ijoollee lamaan qaba. Ijoollee kiyya sanis nan gargaaran ture. Abbaan manaa kiyyas yeroon biyya Arabaa jiru san baay'ee na jaalata. Haa ta'uutii garuu jireenyi nagaa jedheen isa dhumaarratti Dubaayin dhufe. Waggaa lama kan hojjedhe san. Waggaa lama hojjedhee tanan jireenyi ammaan booda biyya ormaa osoo hin taane biyya kan kooti jedhee tanan hunduma guutumaan guututtan gara biyya kootii gale. Walee adaraa kee waan na mudatee kana hiriyoonni kee hordoftoonni kee namni tokko lama yoo irraa barate anaaf faayidaa guddaadha. Kanaafuu viidiyoo kana gara hordoftoota keetitti naa baasi. Maqaa koo hin dhahin akkasumas sagalee koo ol hin baasin. Sagalee keetiin naaf hojjedhu viidiyoo kana. Namni lama, namni sadii, namni tokko yoo sababa viidiyoo kiyya kanaaf waan akkanaa dogongoraan hojjedhe kanarraa yoo deebi'an ani ittiin gammada. Kanaafuu ani yeroo ammaa kanatti kanan argamu Joordaan keessatti. Jireenyi nagateetti ani jireenya gateen har'a kufeen jira. Firoonni kaleecha na marsanii jiran hundi isaaniitu nagatanii deemanii jiru. Obbolaawwan kiyya kan kaleecha barsiisaa ture na jibbanii biyya Arabaa keessa joortee sammuun kee sirriin hojjetu naan jedhanii baay'ee na tuffatanii jiru. Abbaan manaa kiyyallee ati waliigal zooruu malee faayidaan qabdu jedhee dubartii biraa fuudhee jireenya eegale. Ani immoo ijoollee kiyyaaf jiraachuun qaba jedheen ijoolleen kiyya haadha namaa xinqurfamuu irraa ijoollee kiyya irraa fudhadheen mana kiraa qabadhee warra mana kiraa qabadhe sanitti adaraa kennadheen biyya ormaatitti ijoollee kooti jiraachaa jira. Jireenyi na mudate kun eenyullee akka mudanne obboloota koo irraa baradhaa kan jettu. Egaa nagaallee hin daganne ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan sinifaa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan Waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa obboloota koo bilxiini mudannoo namarraa baratee osoo hin kufiin dafee deebi'a. Namni tokko seenaasaa yookaan mudannoosaa gara namaa yeroo fiduu namni akka taratiitti yookaan akka seenaa akka soosamaatti dhaggeeffatee kolfee bira darbuu osoo hin taane akka barumsaatitti irraa baratee waa irraa akka qayyabatuuf. Namni gowwaan garuu gaafa isarra ga'ee gaafa isa mudatee mudannoo isaa sanirraa baratee namoonni biraa narraa haa baratan jedhee dabarsuu danda'a. Kanaaf viidiyoo kana wanti isinii dabarsaa jiru keessattuu ijoollee amma reefu biyyarraa baatan waggaan guutii waggaa lama reefu hojjettan waggaa dheeraa warroota biyya Arabaa hin turreef ergaa guddaa qaba. Warroonni har'a zuuraa keechan namoonni hedduu sinii dawwalanii bilbili keechan boqonnaa dhabee nama wajjin haasa'uudhaan sababa saniin madaamii keechaniin walitti buutanis baay'ee keessantu jira. Kumaatamaan lakkaawwamtu. Isaan saniif barumsaa fi ergaa guddaa qaba. Adaraa walee viidiyoo kana waaqansi qabee naa dabarsi jettee ergaa sagalee kana naa qabdee obboleettiin keenya bubbulteerti. Garuu ani sababa Arafaa sababeeffachuudhaan immoo irratti xiyyeeffadhee viidiyoo ishii kana simbiraan ga'uu dhabuu kootiif dhiifama isiniin jecha. Egaa shamarranillee adaraa keechan ishiidhaafis koomentii ishii jajjabeessuu akka barreessitaniif isiniin jecha qaxxitumaan gara viidiyochaan sin dabarsa jechuudha. Akkuma jalqabaa sinii kaasuu yaaletti obboleettiin keenya kuni ani umurii kiyya daa'imummaarra jalqabee biyya Arabaatitti of arge. Gaa'ilallee barumsa koo kutaa 8 addaan na kuchisiisanii maatiin koo gaa'ila keessa na seensisanii. Haa ta'u garuu jireenyi natti ulfaannanan biyya ormaa dhufe. Ijoollee lama ilmaa fi intalaan qaban ture. Garuu amma daa'ima kiyya wajjin odoo hin jiraatiin umuriin koo waggaa 12 biyya Arabaatti dabarsee jira. Ammallee huma bu'aa biyyoota waggoota 12 dabarse kuni jireenya koo takka osoo naan jijjiirin ammallee biyyuma ormaa biyya Joordaan keessatti argama. Haa ta'uutii garuu wanti biyya ormaatti waggaa 12 dabarse keessaa
kan na fayyade yoo jiraate maqaa lafa yeroon bitutti asii galee maqaa dhuunfaa kootiin an bitadhe abbaa manaa kootitti osoo hin himin dallala walii galee lafa argadhe lafa seera qabeessaa maqaa dhuunfaa kootiin an bitadhe namoonni tokko doon bitiin hin beekini soorii osoo hin beekini garuu erga lafti sun bitame dhagaaniin boodatti namoonni hedduun gaafan ani kufuu laficha gurgurii maallaqicha gimmaasha nuu kenni gimmaashatti fayyadaminaan jedhanii suuraa koo marsan baay'eetu jira. Ani immoo lakki lafa kana hin gurguruu ijoollee kootifan irratti ijaarsisuu qaba jedhee tanan gara biyya Joordaanii dhufe. Ani biyyoota Arabaa biyyoonni ani hin deemne hin jiru. Jalqaba irratti kanan biyyaa ba'ee Saudi Arabiyaadha. Saudi Arabiyaa keessatti waggoota lamaafan hojjedhe. Waggoota lamaan kana keessatti maallaqni an argachaa ba'ee kaan obboleewwan kootinan ittiin barsiise kaan abbaa manaa kooti irrattan ergaa ture. Inni illee homaanuun goone daa'imaanan kunuunsaa ture daa'imaafan uffataan bitaa ture. Akkas jedhee sababa hedduutti maallaqa an ergaa ba'ee xumuree jira. Haa ta'u jedhee tanan ergan isa xumureen booda homaa gochuu hin dandeenye biyya galee tanan ani hin deebi'uudhaan gale garuu waraqaa eeyyama qabu qabadhee waan hin galleef biyya Saaudiitti deebi'uu waan na dabbareef biyya Kwaater deebi'e. Kwaater keessa garuu waggaa 3 hojjedhe. Turtii waggaa 3 keessatti manni ani gale sun baay'ee mana ulfaataa ture. Madaamin ani itti gale sun baay'ee amala ulfaataa qabdi. Manni isaanii billaadha. Mana bakka lamaa qabu. Mana bakka lachuu isaanii qobaa kiyyan hojjechaa ture. Dalagaan waan natti baay'ateef obsee dandamadhee waggaa 3 dalage. Waggaa 3 kana keessattis immoo obbolaawwan kiyyas xixiqqoonni jiru. Isaanis barsiisee galmaan nan ga'e. Akkasumas abbaa manaa kiyya irrattis kan erga abbaan manaa kiyya akkuma duraan barate sababa hedduutti dhiyeesse. Haa ta'u jedheen itti dhiisee ammas Kwaaterii galeen hagam boqadhee ammas jireenyi naa ta'u dinnaan kooyi biyya Peeruutiin deeme. Peeruutti garuu waggaa 4 hojjedhe. Waggaa 4 kanas irratti abbuma manaa kooti irratti ergaa ture. Ammallee birriin waggaa Peeruutti immoo baay'ee birrii xiqqishuu waan taateef manni gaarii ture garuu birriin ishii xiqqishuu waan taateef gara biyyaatittan deebi'e. Ammas deebi'een Dubaay deeme. Dubaay isa dhumaati jedhee tanan waggoota 2 dalagadhee maallaqa waggoota 2 kana omaatti oduun ergin ka'ee tanan gale. Ergan galee garuu birrii Dubaay waggaa 2 saniin lafa seera qabeessaa osoo nama tokkotti himin maallaqa kootis oduu namatti hin ergin ofii kiyyaaf bitadhe. Haa ta'uti garuu gaafa nasii galuu mana obboleessa kiyyaa tan taa'aa ture. Abbaa manaa kiyya garuu oduman biyya Arabaa jiru atin dabaltu atin taatu naan jedhee nagatee na biraa deeme. Ijoollee kiyyas gatee deeme. Ijoollee kiyyaa wajjin obboleessa kiyya bira yoon galuu obboleessi kiyya anaaf gaarii yoo ta'u haati manaasaa garuu baay'ee na jibbiti. Baay'ee surna jetti ijaan argaa koo na jibbiti. Anis immoo jibbamaa mana kana taa'uu irra jedheen ijoollee koo guurradhee mana kiraa qabadheen jiraadhe. Gaafan galu maallaqa of harkaan qaba ture. Hagam maallaqa of harkaa qabutti namoota aizosh naan jedhuu fi namoonni suuraa koo marsanii narraa nyaatan baay'ee turani. Gaafan maallaqa of harkaa dhabu garuu nama yookaan jiraadhu naan jedhuun dhabe. Kanaafuu adaraa kee waan na mudate kana obbolaa koo biraan naa ga'ii mudannoo kiyyarraa namni 2-3 yoo barate anaaf illee boqonnaa sammuuti waan ta'eef obboleetti koo ammaaf Joordaanan jira. Joordaan kan dhufe amma waa hundumaa argee baradhee waan jiruuf dhala kootifan biyyaa ba'e. Dhala koo barsiifadhee akkasumas immoo lafan dhala kooti jedhee bite san irrattan mana ijaarsifachaara. Garuu dogongora kiyya kanarraa waa baay'ee anis mataan koo baradheen jira. Namoonni hedduun dogongora kiyya kanarraa baratanii sirriitti of eeguu qabu. Firoonnis ta'ee obbolaanis ta'ee maatiinis ta'ee haatiif abbaanis ta'ee gaafa biyyaa baatee maallaqa kee qofaaf akkasi jaalatan sirriitti bari obboleettii koo. Namoonni kamiyyuu suuraa kee marsanii jiran sirraa nyaachuuf malee sirraa fayyadamuuf malee si fayyaduuf namni sitti dhiyaatan hin jirani. Ana namoonni duraan gizeen maallaqa qabuu fi gizeen humna qabaadhee biyya ormaatti hojjedhu san firoota baay'een qaba. Garuu asii galee waggaa 2 biyya turee rakkadhee
rakkoon baay'ee namiitee namoota hedduutti dheechee liqaas nama gaafadheen dhabe. Haa ta'u waaqayyo giddiin qabu ammas carraa Joordaanii waan naabaneef amma ijoollee kiyya qofaafan jiraachaa jira. Warroota kaleecha sobanii jireenya kiyya keessa ta'anii na attaalala hunda isaaniitu ofirraa galal godhee mana kootis irrattan ijaarsifachaa jira. Akkasumas immoo ijoollee kootis barsiifachaa jira. Waaqayyo fayyaa yoo naa kennee ijoollee koo barsiifadhee mana ijoollee kootii ijaarradhee xumuradhee nan gala jedhee yaada. Asumarraan amantaa qabdanii kadhannaadhaan na yaadadhaa jecha obboleettiin keenya anallee koomentii na jajjabeessu adaraa keessan na barreessaa isiniin jetteerti. Egaa hordoftoota kiyyaa asumarraa viidiyoo kana keessatti jechuudha. Viidiyoo kana wanni isinii qoodee fi sagalee kiyya na jalaa hin baasinii maqaa kootis hin dhayinii biyya kootis hin dhayinnaan jettee obboleettiin keenya kuni garuu dabarsii namoota hedduuf barumsa ta'a jettee waan jirtuufi innaa beekanii mudannoo namaarraa baratee anis kun kan obboleettii koo mudate kun akka nan mudanne jettee sirriitti beekti wallaalan garuu osarra gaafa ga'ee jedhee irraa barataa jechuudha. Kanaaf viidiyoon kun namoota hedduu fayyada jedhee tanan asirrattanii wanti isinii qoodu yoo jiraate biyya jijjiiruun biyya kanaa galeen biyya sanan deema biyya kanaa galee biyya sanan deema jechuun jijjiirama tokkollee hin fidu. Yookaan immoo dabalata maallaqa tokkollee hin fidu. Biyyuma keessa jirtu sanittuu mana jijjiiruun madaamonni ta'ee arabdoonni amalli isaanii haalli isaanii gochi isaanii garaagarummaa tokkollee hin qaban isaan jaalattanii jibbitanii tokkechumaa jechuudha. Kanaafuu biyya jijjiiruu yookaan mana jijjiiruu yookaan immoo wantoota garaagaraa jijjiiruu osoo hin taane wanti jijjiiramuu qabu yoo jiraate sammuu ofii jijjiiruudha. Waan hojjetan sanii qabannaa itti beekuudha. Yoo sammuun sirra jiru hin jijjiiramne ta'e astaasabiin kee hin jijjiiramne yoo ta'e bal'istee hin yaadne yoo ta'e kan si jara jiru ijaan hin argine yoo ta'e biyya jijjiirtee waan ati buustu hin jiru jechuudha. Kanaafuu obboleettii koo bakka tokkotti mana badaa gaafa si ga'e haadha badduu bira gaafa si ga'e mana si diraru bira gaafa si ga'e dararamtee qoraafamtee barumsa guddaarraa argattee ofii keetii jijjiirama guddaa fidda jechuudha. Garuu gaafa mana gaarii si ga'e hin barattus weesin fiddus qabannaa sin beektu jechuudha. Dhugaan sinitti hima biyyoota arabaa keessatti hunduu dhoffateeti malee ani mataan kiyyaayyuu waan na mudatu waan guyyaadhaan na mudatu ol baasee dubbachuu dhiisuudha malee dhoffannee somnee fuula keenya ibsinee yoo sin bira dhufnu waanuma nutti tolee biyyi ormaa nama adalla'ee keessa jiraachaa jiru sinitti fakkaata. Biyyi namaa bakka feetes jijjiirradhu mana feetes dhaqii dhugaan siniin jedha odoo madaaminuu gaarii taate keessi kee gammachuun argatu. Sibgalee keessi kee gammachuu boqonnaa akka biyya keetii sanitti hin argatu jechuudha. Kanaafuu dubartii jabduu intala jabduu yoo taate rakkoo keessa teechee rakkoo sammuu attee injifattee boruu kee jijjiirta malee rakkoo dheechitee mana gaariitti hangala jettee gaafa mana sagal jijjiirtu sammuun kee yoo jijjiiramuu baate maallaqnillee akkasumatti si harkaa bararte akkuma mana tokko taa'uu wallaaltee asiifachi barartu san maallaqnati hojjettus akkasumatti si harkaa bararaa deemti jechuudha. Kanaafuu obboleettii koo bakka jirtu sanitti mataa gadi qabadhuuti yoo xiqqaate waggaa 2 waggaa 3 hojjedhu. Dhugaa ani waleen teessan kunoo mana kana waggaa 5ffaa kooti jechuudha. Isa dhumaati waggaa 5ffaan kun yoo rabbiin jedhe isa dhumaati biyya ormaa ijaan hin argu lammata deebi'ee kan jedhudha jechuudha. Siniif galee biyya ormaa dhaqanii lukaan raggaxanii irraa galuu osoo hin taane hojjetanii raggaxanii keessaa galuudha. Raggaxamanii keessaa galuurraa mana badaas haa ta'u waan fedhes haa ta'u raggaxanii keessaa galanii biyya ofiititti immoo waan qabaniin jiraachuudha malee kan hojjette kan xaarte erga namatti fixxee erga nyaanne erga galteetti hin fayyadamne erga galteetti hin uffanne eenyu jettee biyya ormaatti galtee biyya ormaatti deebita. Obboleettii koo keessattuu ijoolleen dhaltanii dhala hin qabne deessanii daa hin qabne tokko eenyu jettanii akka xaartanii beeku jechuudha. Kan ilmoo qabus dhala kootiif jedhee sababeeffatee xaaruu danda'a. Kan dhala hin qabne garuu garaa ofiitii jedhee jireenya ofii biyya ormaatitti gaafa gubu dhugaan siniin jedha yoo sammuun jiraate birriin 30 mindaan ji'a tokko nama jijjiiruu danda'a. Garuu maallaqaa miti kan nama jijjiiru biyya lafaa kanarratti yoo sammuun hin jiraanne guddaadhaanis beettee hojjettu yoo sammuun jiraate xiqqaadhaan beettee hojjetta jechuudha.
Kanaafuu obboleettii koo kana fakkaata viidiyoon har'a isinii qabadhee dhufe. Egaa turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa jecha hanga viidiyoo biraatiin walitti deemti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Koomentii obboleettii keenya jajjabeessuu barreessuu fi hin dagatinaa isiniin jedha. Hin dubbifatti waan ta'eef baay'ee.